amsa aku dasa date para kumala maafiri gida misadi akam jurtu kabajam tota dawat tota kenya ojue misir raudu senitim naudualin ane pawak curatim kusa marsari tifi kitam nitarre oge yidbar tota Ethiopia ibada makabu ibifamim chartu faisa dabalata kabdim Waldan dubartoota ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa dhaabbata deeggarsa miidiyaa Idil Addunyaa waliin ta'uun kuusaa marsariitii fi kitaaba tarree ekspertoota dubartoota dhibba lama qabu eebbisiise. Kuusaa marsariitii fi kitaabni eebbifaman kunneen dubartoota ekspertoota Itoophiyaa dameelee ogummaa garaa garaa 18 irratti bobba'an dhibba lama of keessatti kan qabatedha. Walitti qabduu boordii waldaa dubartoota ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa kan ta'an Ribqaa Taaddasaa galmeen kun fakkii dubartoota kan fooyyessuu fi ga'umsa dhaabbilee miidiyaa fi ogeeyyii dabaluuf galtee kan ta'udha. Miidiyaaleef akka madda odeeffannootti gama tajaajiluun hirmaannaan dubartoonni qaban 112 kan hin caalle akka ta'e kan eeran walitti qabduun boordichaa kun ogeeyyiin miidiyaa dubartoota dameelee garaagaraa irratti gamsa qaban beekuu dhabuun akkasumas yoo beekanillee dubartoota kanneen argachuu rakkisaa ta'uun sababa adda durummaan eeramu ta'uu himan. Kana malees fedhiin dubartoonni ogeeyyiin miidiyaalee irratti bahanii dubbachuuf qaban gadi aanaa ta'uunsaa dhimma akka sababaatti ka'uu akka ta'e Ribqaa Taaddasaan himaniiru. Kanaafis kuusaa marsariitii fi kitaabni eebbifaman ogeeyyii miidiyaa dubartoota dameelee garaagaraa irratti hubannoo fi beekumsa qaban salphaatti akka argatan kan taasisu ta'uu himan. Dubartoonni oduuwwanii fi sagantaalee miidiyaa dhimmoota dinagdee, siyaasa, teeknoolojii fi dhimmoota biroo ilaalchisee qophaa'aniif madda odeeffannoo akka ta'aniif carraa kan uumu akka ta'e himameera. Galmeen dubartoota ogeeyyii 200 ta'an of keessatti qabate kun maqaa hanga akaakayyuu ogeeyyata kanneen damee hojii irratti bobba'an, muuxannoo qaban akkasumas lakkoofsa bilbilaa fi teessoo imeelii isaanii kan qabudha. Dubartoonni ogeeyyii 200 ta'an kunneen dameelee akka qonnaa fi bulchiinsa lafaa, dinagdee, barnoota, fayyaa, seera, mirgoota namoomaa, miidiyaa, ooggansa, faashinii, aartii fi dameelee hojii biroo irratti kan bobba'anidha. Galmeen dubartootaa kun gaazexeessitoonni fi namoonni damee miidiyaa irratti hojjetaniif kanneen biroof madda odeeffannoo ta'uun kan tajaajilu akka ta'e sagantaa eebba magaalaa Finfinneetti raawwate irratti himameera. Miseensa boordii waldaa dubartootaa ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa kan ta'an Malkaam Sahu Salamoonis galmeen kun yaada dhaabbilee miidiyaa keessatti wayita oduun yookaan sagantaan tokko hojjetamuuf karoorfamu dubartoonni ogeeyyiin yaada kennan hin jiran yookaan dubartoonni tole hin jedhan jedhu furuuf kan qopheessinidha jedhan. Gaazexeessitoonni yommuu sagantaa hojjetaniif karoora qopheessan dhiirota qofaa haasofsiisuurra dubartootas haasofsiisuun gama miidiyaatti akka fidan kan gargaaru akka ta'e himaniiru. Dabalataan gara fuulduraattis dubartoonni ogeeyyiin dameelee garaagaraa irratti bobba'an gara galmee kanaatti akka dabalamanis himaniiru. Erga hundeeffamee waggoota 24 kan lakkoofsise waldaan dubartoota ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa dandeettii dubartoota damee miidiyaa irratti bobba'an cimsuu fi bakka bu'insa dubartoonni miidiyaa keessatti qaban guddisuu kaayyeffate hundaa'e. Waldaan ammatti miseensota 200 ta'an qabu kun hirmaannaan gadi aanaan dubartoonni damee miidiyaa keessatti qaban akka jijjiiramuuf hojjeta. Kana malees loogii fi uwwisa xiqqaa dhimmoonni dubartoota ilaallatan miidiyaa irratti argatan fooyyessuunis dhimmoota ijoo waldichi irratti hojjetu keessatti argamu. Gaheen murteessummaa dubartoonni damee miidiyaa keessatti qaban akka fooyyee hojjechuunis kaayyoowwan hundeeffama waldichaa keessaati. Waldichi sababa seera waldaalee siviilii ilaalchisee bahee tureen naannoo waggoota 8 sochiinsa lafaa akka turee fi waggoota 2 as garuu dammaqinaan hojjechaa akka jiru miseensi boordii waldichaa Malkaam Sahu Salamoon BBC'tti himaniiru. Ministeerri barnootaa yeroo qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa bara 2015 laatamu ifoomsee Lalisaa Dabbabaa akka ta'anutti dhiyeessa. Ministeerri barnootaa yeroo qormaanni biyyaalessa kutaa 12ffaa bara 2015 itti laatamu ifoomse. Qormaatichi adolessa 19-30 bara 2015 yuunivarsiitiiwwan itti kan laatamu ta'us ifoomseera. Yuunivarsiitiiwwan mootummaa hojii isaanii yeroon xumuruun adolessa 15 bara 2015 eegalee qormaata biyyaalessa kutaa 12ffaa bara 2015 laachuuf qophii barbaachisaa akka taasisan hubachiisuun ragaa ministeera barnootaa irraa argame ni mul'isa. Bifuma wal fakkaatuun ibsa ministeerri barnootaa kenneen yuunivarsiitiiwwan wiirtuuwwan qormaata yuunivarsiitii mootummaatti kaadhimamtoota eebbifamtootaaf qormaata ba'umsa adoolessa 3-13-2015 kan laatan ta'uu beeksise. Eebbifamtoonni dhaabbilee dhuunfaa fi mootummaa irraa qormaata ba'umsa bara 2015 fudhachuuf galmaan wiirtuuwwan qormaata yuunivarsiitiiwwan mootummaatti akka fudhatanis ibseera. Barattoonni qormaata seera ba'umsa bara 2014 irratti qabxii darbiinsaa hin argatin afan yeroo wal fakkaatutti wiirtuuwwan qormaata yuunivarsiitii mootummaattis qormaata fudhachuu kan danda'an ta'uu himeera. Ministeerri barnootaa qormaata ba'umsa yuunivarsiitiitti kan laachuuf qophii adda addaa taasisaa akka tures beeksise.
lamileni Ethiopia kuma lama ol charar lotari DV jalagu bachuf jedu yaddo qabanibsan Artu Faisa dabala jakabdim lotarin charra America lamile biyota adda adda gara biyeshetti itin simatura biyota fayeda mo charra lotari DV kanata ankesa toko ammo Ethiopia da lamileni Ethiopia kuma lakka amanis wagga wagga dan injifata charra lotari kanata un charra gara America imalu argacha turan lotari DV barku malama abdikdami lamu bayko fanis lamileni kuma lama abdibbator bachalan filatamu isani chamsa barku malama abdikdami sadi ifome ture namoni charra lotari DV kana argatanis ulagale edu kara imbasi Amerika finfinneti argamotin taasifamu tumurani visa erga argatanin boda kan gara Amerika ti imalu dandaan erga charra lotari DV kana injifachu sani barani waggato kuka lakosan lamileni Ethiopia lakosan kuma lama chalan ammo yuro kamnu kesati imbasi chi ademsa jurunuf tumuru wani dandenye yaddo kesa sinni rajadu jirata magala adama kante dargago ayana kabada namote charra lotori DV kuma lama abdikdami sadi baif kesa yoto kore apoti charra kunnen kende san kesa toko akka inni jiruti charra DV gara Amerika itin diemu kun bahufi ergabari wagga toko laka era taullen imbasin Amerika finfinne jiru ulaga warbaachi suyero dan nukuch sawanin jirrev dipina kesa sinni rajada DV bara kuma lama abdikdami lama tin Amerika lamile Ethiopia kuma lama abdibbatur bab jatami toko charra nice turte isan kessa ani tokko imbasin Amerika finfinne jiru anga amma abboti charra kana ulaga gurchise gara dumati ofu indandenye jeda charra DV argatan kun fulbana sotuma barakuma lama abdikdami sadi boda ni gubata kan jiru ayyanan yeron afe gababa wante eb charra isani gubachuf jira jechun yaddo dubbata injifattoni DV barakuma lama abdikdami tokko fi barakuma lama abdikdami lama bayen isani imbasin yerodan wan hinno jatini jala gubatera kan kenyas amma garma sanatti deema jira jeda DV kana ilaachise kan gaafate BBC imbasi Amerika finfinne jiru charra DV siif bay jechuun viza argatte jechu yookaan viza argachuuf mirkana jechu miti jedha DV BBC karaa imeeliitiin DV kenneen imbaasichi charra DV siqaqqabe jechuun viza gaafachuuf iyyata akka dhiyeeffattuuf charra siif kennameedha malee viza argatte jechu akka intaanii BBC tti himeera ta'us gaafii mo'attoonni DV kaasan keessummeessuuf imbaasichi waggoota sadan darban sababii COVID-19 fi rakkoolee birootiin hojiilee bulanii waan qabamneef akkaataa barbaadameen abbootii charra DV kana keessummeessuu akka hin dandeenye hime adeemsi viza kennuu mo'attoota charra DV hojii yeroo gabaabaa keessatti saffisaan hojjetame xumuramu waan hin taaneef yeroon kaa'ame osoo hin xumuramiin mo'attoota deebii hunda keessummeessuu akka hin dandeenyes himeera. Kitaabni galmee jechoota seeraa Itoophiyaatti kan jalqabaate eebbifame Lalisaa Dabbabaa dabalata qabam. Galmeen jechoota seera Itoophiyaatti kan jalqabaatti jedhamee fi jaarmiyaan qorannoo seeraan qophaa'e eebbifame. Kitaabni galmeen jechoota seera Inistituutii Leenjii fi qorannoo seeraan Oromiyaatiin qophaa'e kun jechoota seeraa kan ogeessonni seeraa fi seera baaftonni dhimma ittiin ba'an afaan Oromootiin kan qophaa'edha. Akka addunyaatti galmeen jechoota seeraa kan afaan Ingiliziitiin dhimma itti bahamu Black Law Dictionary jedhamutu jira. Biyya keenyatti barnoonni seeraan afaan Ingiliziitiin kan kennamu waan ta'eef jechoonni seeraa hedduunis hiikaa galmee kanarraa fudhatamuun kan kennamudha jedhan qopheessitoonni galmee jechoota. Kana keessa tokko kan ta'an obbo Abdii Taasfaa. Bara 1960 keessa jalqabee seeronni biyya keenyaa hedduun seerota biyya alaarraa madaffamanii barnoonni seeraa kan kennamu afaan Ingiliziitiin waan ta'eef gaafa qabatamaadhaan hojiitti galama ammoo hojiin afaan Oromootiin waan ta'uuf rakkoo baay'ee qabaa jedhan. Jechoota seeraan Ingiliffaan baratan sana gaafa afaan Oromootiin hojjetan beekumsuma dhuunfatiin hiikkachuutu jira jedhan. Sababa kanaan jechuun tokko abbootiin seeraa adda addaa biratti hiikaa adda addaa yeroo itti kennamutti jira. Kunis adeemsa kanaanis tajaajila seeraa irratti dhiibbaa fidaa ture jedhan. Galmeen jechoota seeraan qophaa'e kun hiikaa jechoota seeraa 1,700 kan qabu yoo ta'u jechoota hojii seeraa keessatti dhimma ittiin bahaman kan of keessatti hammateedha jedhan. Jechoonni kun kan walitti qabaman jechoota seerota adda addaarraa fi galmee jechoota kan afaan Ingiliziirraa jedhan obbo Abdiin. Galmeen hiikaa jechoota seeraa kun afaan Oromootiinis ta'ee akka biyyaatti galmee hiikaa jechoota seeraa kan jalqabaa akka ta'es ni himama. Galmeen hiikaa jechoota kun afaan Oromootiin kan qophaa'e ta'us gosa isaatiin akka biyyaatti kan jalqabaati. Afaan Amaaraatiinis ammaan dura hin turre amma qophaa'aa jira jedhan. Galmeen hiikaa jechootaa kun rakkoo sababa hiikaa jechootaa seeraatiin hanqina kenniinsa tajaajila seeraa irratti mul'atu salphisuuf akka gargaarus sagantaan eebba kitaabichaa magaalaa Bishooftuutti qophaa'e kanarratti ibsameera. Kitaabni hiikaa jechootaa seeraa kun maxxansan jalqaba akka ta'ee fi fuula duraattis hiikaa jechootaa seeraa hafan kan itti fuufta'uunis himamee jira. Hiikaan jechootaa seeraa kun waggoota 4 akka fudhatee fi ogeessonni seeraa fi afaanii 14 ta'an kan itti hirmaatanidha.
Oduu xumuraatiin Zimbaabuweetti daa'imni shubbistoota aadaa akkaan sodaachisan baqachuutti lubbuun darbe dabalata qabna. Zimbaabuweetti daa'imni ganna sagalii shubbistoota aadaa baqachuutti kuftee lubbuun darbuun himame. Taateen kun bakka Maabuubu jedhamuu fi dhiyeenya magaalaa guddoo Harareetti argamutti mudate. Ibsa poolisiin gaafa roobii baaseen intalti daa'imaa kun shubbistoota nyaa'u jedhamanii fi mana barumsaa Maabuubuutti agarsiisaa turan baqachuun wayita fiigduu kuftee du'u himem. Poolisiin odeeffannoo dabalataa kennurraa kan of qusate yoo ta'u qorannoon dabalataa geggeeffamaa jiraachuus himee jira. Shubbistoonni nyaa'u maqaa dhibee afaan shoonaatiin izii taandaarii jedhamuunis kan beekaman hoggaa ta'u ragadaa fi uffata isaanii adda ta'een ijoollee naasisuun. Gareen kun waqtii oomishni sassaabamee galutti gara caaluu kan taphataniin naa ta'u yeroo cidhaa awwaalchaa fi kaanittis ni ragadu. Shubbistoonni nyaa'u uffata addaa mukaa fi marga fa'aarraa hojjetame uffatuun. Kanaanis fakkoomni bineensota bosonaa hafuura nama du'ee gurgurtoota garbaa fi kaanis qabachuun agarsiisa dhiyeessuun. Ragada isaanii akkaan nama hawwatu alatti shubbistoonni nyaa'u ga'eessota biratti citee hedduu qabu jedhamuun ilaalamu. Daa'immaniif garuu gareen shubbistootaa kun bulguu nama rifaasisuutti ilaalamu jechuun miidiyaan biyya keessaa gabaaseera. Shubbistoonni nyaa'u qaama hawaasaa Chewaa jedhamuu fi kaaba lixa Zimbaabuweetti argamuutiin. Kana malees sabni kun biyyoota akka Malaawii fi Zaambiyaattis ni argamu. Gareen shubbistootaa kun aadaa, duudhaa fi seenaa saba Chewaa dhaloota dhufutti dabarsuu keessatti ga'ee guddaa qabu. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu guyyaa har'aaf qopheeffanne xumurree jirraa waan daawwattaniif galatooma.